Qaamni dhimmi ilaalchisu namoota akkanaa adabachiisuu danda'uu qaba. Eenyuuf jecha? Biyyaaf jecha. Ummata wajji jireenya ummataatiif jecha. Hawaasni waan kanaaf jecha afaan lama osoo hin taane, gama gama osoo hin taane, ufumaafuu Islaamni uf jidduu deebi'ee maaliif tarkaanfii hin fudhanne, maaliif maarroo hin goone, tarkaanfii akkaataa itti tarkaanfii fudhatan qabdi. Tarkaanfiin akkana wakkanaami manaa gaxoriinee amma magaalaa wanni rabbashnu hin jiru. Akkana wakkanaami adeemsa nam tokko dogoggoree jecha namni biroo wajji dogoggoruun, dogoggora dogoggoraan wal'aanuun, rakkoo rakkoon wal'aanuun akkasiimi. Rakkoo tolaan wal'aanan, akkaataa itti namni sunis adabbii argatutti wal'aanan. Kuni wanni amma qalbii namaa keessa jijjiru koon akkasin laalamuu qaba. Hawaasni keenya miidiyaa irra ka jiruu fi ka lafa jirulleen waan kana irratti wal dhabuu hin qabu. Ajandaa godhatee tokko akka nama deeggaree, tokko akka nama balaaleffatee, tokko akka nama abaaree, tokko akka nama eebbisee ta'ullee hin barbaachisu. Asuma bira dabarra. Iiddii baga ayyaana jalbultii ayyaanatiin isin ga'e jechuulleen dirqamaa beeka. Baga jalbultii ayyaanatiin isin ga'e. Warra baranaa ka bara hegeree isin haa taasisu. Warra yeroo hunda soomanni dhufee isa qunnamu, inninis ka soomana simatu, nagayaan geggeessu Rabbi nu haa taasisu. Namoota rakkoo adda adda irra jiru, rakkoo lolaa, rakkoo beelaa, biyyoota keenya keessaa bakka adda addaati ummata rakkoon irra jirtu hunda Rabbi rakkoo haa baasu. Warra Walloo mana isaaniitii faca'anii badii takka malee, illaa an yaquulu rabbuna Allah, maaluma yakkii warra Walloo kun jedhanii yoo haasawan nama dhibaa beeka. Maal balleessituutti tu rakkoo isaan mudatte san keessaa har'aa namni bakka iidatti godhu hin qabne ka ala jirus tuulaa jira. Ummanni muslimaa bakka jirurraa zakaa fi fixrii baasurraa ummata san karoorsee akka iida gammachuudhaan ummata wajji taasisan deeggarsa barbaachisu taasisulleen waajiba warra iida godhuuti. Nuti iida godhaa jirra mana keenyatti. Warri sun yoo xiqqaate sharaa jalallee yoo jiraatan gammachuun akka beela hin yaanne, waan uffatan akka hin yaanne iida akka taasisan namuu bakka jirurraa tuuta san, tuuta miidhamte hundasi deeggaruun ayyaana wajji walitti bareedaadha, waan ayyaana wajji wal qabatu. Namoonni biyya adda addaa jiru, namoonni muslimaa ta'e hujii isallee hogga hojjetu, waan takka takka hogga godhu, wanni kun amantii kiyya wajji wal ni faallessa, wanni kuni hawaasa kiyya biratti akkamiin laalama, waa mazanuun gaarii beek gizee hundaa'u hawaasa kiyya biratti akkamiin laalama, hawaasni na jaalata gizee biroo. Ar'a immoo waan tokko odoon waan miizaanan eeggatin tokko yoonin ka'ee godhe ummanni kiyya akkam taha, qalbiin isaanii akkam taati waan ju'u namni waa hojjatu hundi laaluu barbaachisa. Gurbaa koostarti moo maara balaa yaa'ii san Riyaadi irratti hin godha jedhe. Ilmi keenya hoga waa hojjetuu deemu ayyaana islaamaa ka beeku, iidal fixri ka beeku, silaa nu dura ayyaana kanaaf kabajaa kennuun isa sanirra turte. Waan akkasii odoo amanni bal'aan numa jiruu iida soomana irratti, iida furiinsa irratti fidanii waan san qabuun nulleef kabajaan kennine, nuti abboota isaatiif illee kabajaan kennine, ummata muslimaatillee kabajaan kennine, amantii islaamaa ta abbaan isaa irra dhalatee isa guddiseef illee kabajaan kennine. Waa laaluun gaarii ture. Deebisee rakkoo hawaasa keenyaa ta'uun hawaasni tokko lakkii maal bal mucaa kana deeggaruun, tokko immoo bakka sanuun dhaqinaa jechuun wal afaan waan nama kaa'u kana uumuun kana amma namni uume mucuma sanii irraa gaafatama. Ammoo ummanni sababaa isa deeggaruutiin yoo'aa balaaleffatuutiin ayyaana iidatti nama qoodamuu qabu. Tasgabbii dabarsuu barbaachisa. Akkanuma dhiifnee miidiyaa irratti hoggaa agarru hawaasa keenya ka wal afaan dhaabbatu bira dabrulleen nutti ulfaata. Nuti an nama tokko deeggaruu fi balaaleffachullee miti. Laakiin namni hogga waa dalagu waa laaluu qaba. Akkamitti namni islaama keessa dhalate, islaama keessa guddate, Ufillee Muslimaa guyyaa ayyaana guddaa kanarratti waan hawaasni isaa kunuu itti waliin galiin keessaa'uu guyyaa ayyaana irratti fiduu jechuun dogoggoralleen ta'uu ni mala, wallaalalleen ta'uu ni mala, miizaana waan sani kennuu dhabullee ta'uu ni mala. Ammoo amma waan ummanni keenya miidiyaa irraa wacuu taate jechuudha. Namni hundi waan sana achi dhaaba. Ayyaana deemaa jirra. Nagayaan ummanni Islaamaa ayyaana isaa akka ayyaaneffatu dhaamsa hanga kana akka abbaa tokkotti, akka nama waan namni wanni hawaasaa isa yaachiftu tokkotti dhaamsa hanga kana baga itti isiniin gahe tana wajjiin gurra buusuu barbaada. Namni hundi kheyrii haa yaadu, kheyrii haa dubbatu, kheyrii haa yaadu, nagaya haa yaadu. Namoonni sarara gad lakkisee adeemsi isaa hadiida baaburaa gad lakkise akka ta'e wajjiin karaa gad lakkisaa deemuun bareedaa miti. Nama balleesse wajjin balleessu namni. Itti gaafatummaa jira. Uummanni tokko itti gaafatummaa qaba. Mabtinnaa giddeetaa waan jedhamu. Kana keessaa namni ba'e maraataa maal jedhaniini? Walabummaa, bilisummaa daangaa hin qabne namni qabu eenyu ni beektaa? Bilisummaa daangaa hin qabne itti gaafatama hin qabne namni qabu eenyuun jee? Maraataa qofatu. Dimokiraasiin, bilisummaan, waan fedhan dubbatu, waan fedhan katabuun, waan fedhan yaaduun daangaa qabaa beeka. Daangaa qaba. Gowwaan ta'ina. Wanni hundi tokko Afrikaa kan dhufte ni maraattiin isaa. Biyyuma dimokiraasii namaa tolchina jedhan sanittu daangaa qabda. Waan tuquu hin qabne qabda. Kanuma kanaaf waan tuquu hin dandeenye qabda. Namni walabummaa ittiin dhumaa qabu eenyu? Nama maraate qofa. Yoo akkas feetan maraadhaa. Kanuma kanaaf fayyaa taanee jiraanna yoo jedhan ammoo namni fayyaa qabu dirqamaa fi itti gaafatamallee qaba. Saniin laalee waa hunda waan hojjetus waan godhus saniin godha. Ambiyaa qissaa ambiyoota lama gaggabaabaa tuynee bira dabarra. Iliyaas alayhi salaam, Nabi Iliyaas jedhaniin. Wa inna Iliyaasa lamina al-mursaliin. Iliyaas nagayaa rahmanni isirratti haa jiraatu. Iliyaas nama ergame irraa. Idh qaala liqawmihi alaa tattaquun. Ummata isaatiin hoggaa gorsu, aboo Rabbiin sodaattanii maal taatan tuute tiyya je'ee gorse. Atad'uuna ba'lan, ba'li yaammattanii, taabota tokko jira ba'li jedhanii, ba'li yaammattanii, ba'li gabbartanii, watadharuuna ahsana alkhaaliqiin, Rabbii waa hundarra uumaa bareechu Rabbii san dhiiftanii ba'li gabbartaniihi tuuta isaatiin jee. Nabiyyiin kun Qur'aana keessatti dubbatamee ture. Iliyaas kun bakka sadii dubbatame. Suuratul An'aam keessatti Rabbiin hogga anbiyoota lakkaa'u isa achi dubbate. Aayata lama ammas Suuratu Saaffaat keessatti bakka lama dubbatame. Yeroo takka Iliyaas jedhamee dubbatame, yeroo takka immoo Iliyaasiin jedhee dubbatame. Madii galee Suuratu Saaffaat keessatti. Iliyaasii fi Iliyaasiin kunis tokkuma. Iliyaas Arabni nuun kana jechootatti dhaqqabsiiftii jedhan Arabni maqoota hedduu keessatti. Madii galee waan biroo irraa bakka buufte. Ismaa'iil kajuu kana Ismaa'iin, Israa'iil kajuu kana Israa'iin nuun godhuun kun haasawa isaanii keessa jira. Iliyaasiinii fi Iliyaasis tokkuma. Nasabni isaa Iliyaas binu Yaasiin binu Fanhaas binu Eezaar binu Haaruun. Haaruuni gala. Nabiyyinaa Haaruun nagaya rahmata irratti haa jiraatu. Achi gala. Haadaa maa zakarahu al-mu'arrikhu Ibnu Jariir Xabarii. Waan Ibnu Jariir dubbate irraa taariika isaa keessatti taariika hoggaa katabu. Namoonni biroolleen abaabuu biroo isaa lakkaawanii turan, haa ta'u wanni isaan hundi itti walii galan inni hortee Haaruun akka ta'e. Sanyiinsaa Ibraahiim Kaliilitti akka galtu alayhi salaam tanarratti mormiin hin jirtu. Da'waan isaa Iliyaas kuni. Ummata isaa gama amantii yaamee waan Rabbii achitti gabbaran, wa nabzi ibaadati al-asnaam, waan Rabbii achitti taabota gabbaran akka dhiisan, wal istimsaaki bi ibaadati Illaahi wahdahu, ibaadaa Rabbitti akka harka maratan yaamina godhe, akkuma Qur'aanni jedhe. Yaamina kana wayta godhe, Falam yastajiibuu lahu, tuutti isaa ni didde. Tuutti hoggaa didde Rabbi kadhate: Allaahumma inna banii Israa'iila qad abow, yaa Rabbi, tuutti Israa'il didde, illa al-kufra bika, sitti kafaruu malee amanuu didan, si malee waan biroo gabbaruu malee si gabbaruu didan. Yaa Rabbi, ni'imaa itti kennite kana irraa fuudhi, oggolchiisi jara kana jegaa nabiyyiin. Subhaanallah. Asii galee oggolchiisi jedhe. Akka harka kenne. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nabiyyii kana beeysa godhee, taariika Xabarii akkana jaa beeku, Ibnu Isaaq irra warruma taarikaatu jee. Rabbiin nabiyyii kana beeysa godhee maal jeeni? Innaa jacalnaa amra arzaaqihim biyadika, waan rizqii tuuta sanii harka keessa keenye, waan feete ajajii je. Ati dubbadhu jee, waan feete feetus abaari, feetus eebbisi, feetus eebbisi akka horan godhi, feetus abaari akka khasaaran godhi, siif dhageenyaa jeen. Allahumma faamsik alayhim, yaa Rabbi, xiqqoo rooba irraa caamsi jee. Kanuma gaa inni dura namni miidhamu beeku ni quufanii filatanii dibatanii masii galee raafatanii qotatanii bocatanii. Miskiina wallahi, si galee amma afaan Oromoo qooqe jarri kuni, xiqqoo rooba irraa dhaabi jeen. Hogga roobni dhaabame egaa filataa fi dibataa fi raafatuu fi bocatuu fi qotatuunis ni dhaabbataa beeku. Hanganuma dhiibban takka. Du'aayii godhee tuutti sun beeltitti buute, rakkatanii shurufkaa biddeenaa arguun, shurukaa arguun yaadatti taate. Way waatan ammallee deemanii, yoo waan kana dhiiftan Rabbi isinii kadhadhaa jeen. Rabbi isinirraa furaa jeen rakkoo tana. Marhabaa jedhan. Bahanii waywaatanii Rabbi kadhatee fi irraa fuudhame wanni sun. Ammallee bakka sanitti deebi'an isaan, ogga boru quufan achumatti deebi'an. Akkanaaf eega xabiyaan namaa. Achumatti deebi'an. Olii qaqqabee nabiyyiin kun karaa kanarraa dhoorkurraa tattaaffii godhee, tattaaffiin isaa sun hin milkooyne, tuutti tuni dallansuu Rabbiitiin halaakamte jechuudha. Tuutti Nabi Iliyaas tun. Yeroon tun yeroo kamii?